جينا روميا إيكا فيتيا يا باكيا تيسونا قفنا جينا روميا جرتو invite share goda jollen qaqqalin oromoda ilman oromo qoftin share goda mata birate miti dubbin jajjabduda sitti bagana gaan jiraatani akanatti ga faayamne ayana oromoda ajabu molun do khotte jirti amma magarsati jira nabe hundan dana warana barbadu tokko barbadetin dabe ummata na barbadu tokko barbadetin dabe ummata na barbadu tokko oromiya tana khaysa daddeematin jira barbadetin dabe ummata na barbadu baga jiraatan bulayeen kiyya qaqqaaliin ilmaan oromoodha jijjiiraman qabne alhamdulillah rabbil alamin galanni rabbi haa ga'u hundi keessanu share invite godha sirba galaana gaaromsaa tokko bayta hammaan tana bee tokko hedduu jaaladha haalliin keessa jiru fi bakkiniin jiru himmichaa'u reefu karaa osoo yaanuutiin seene jajjannu asoon karaa deemuutiin seenee isiisan amma akkuma bakka geenyeeniin maqaa karatti citeef dhufe jirtu oromiyaan badhaadha magariisa ummanni oromiyaa keessa jiru ummata qulqulluu nama jaalatu jira miti ummata hinaafaan qabne ummata gara nama nyaatu hedduu foolleen abbootiin gadaa sirni gadaa deemaa jiru hundinuu akkaan nama gammachiisa alhamdulillah rabbil alamin biyya teenya keessa olii fi gad yaa jirra argaa jirra hamtuun hin jirtu yaadina biyya abbaa keenyaa jirra lafa abbaa keenyaa jirra qe'ee teenya jirra odaa keenya jala jirra ummata keenya wajjin jirra saniifuu dilas itti rakkachuun fi yaaduun nama barbaachisu biyya fi irratti jechuudha haa taatu immoo hufaatii teenya ka barbaaduun dhabamu honga keenya ka barbaaduun dhabamu akka nuti milkooyne ka barbaaduun dhabamu hundaa'u haala irreechi itti irreeffamee fi waan finfinnee fi naannoo sii keessa jiru ija teenyaan agarree tadaawwanne tamillanne hundaa'u ni dubbanna commander in chief Nazir Haji Nura baga jiraatti obboleessa kiyya arra wal arguudhaaf hedduu tattaafannee turre wal arguu hin dandeenye maybe boru bishooftutti wal agarra ta'a in sodaannu nuti bakka yaanuu fi bakka jirru dubbanna boru achiin dhayna achitti wal arguu malla joollota keenya ilmaan oromoo qaqqaalii hundaanuu dhiyaadhaa invite share naa godha eegalla xiqqoo booda alhamdulillah hamtuun hin jirtu ta duraan duraa warra irreeffata kana irreecha irratti waan deemu jirurraa waa dubbachuu barbaada an akka hangaasaatti irreecha hogguu dhaynuu fi dhaqu olaantummaa oromoon sirna nafxanyaarra qabdu garsiisuuf hin dhaqa gaafiin tiyya oromummaa fi oromummaa qofaa jechuudha niyaatiyya rabbi ni beeka qalbii tiyya rabbii beeka wanniin an dhaquuf oromummaa fi oromummaa qofa olaantummaa jawwee
sirna nafxanyaadha. Jawwicha sirna nafxanyaa ka ilmaan Oromoodhaa sabdheesse mataa dirree jechuudha Finfinnee keessatti. Jawwicha Oromoo nyaachaa ture. Ubaabaa Oromoo nyaachaa ture. Achi dhaabbatee obbo Shimallis Abdiisaa pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaadhaa hogguu afaan guutuudhaan bakkitti Oromoon sablatte asi jee bakkitti nafxanyaan Oromoo cabsite asi arra diina keenya mohanne jee dubbatu san imimmaan qabachuu hin dandeessu lafa san irra yoo dhaabbattee jiraatte. Gaafadhu warra achi dhaabbatu namuu ni bo'a. Dhugaan jirtu tanuma. Hogguu Shimallis akkas jawu Abiyyi jechuun jira beekee ati haa Oromoodha. Shimallis Abiyyi Shimallis. Yoo tu siingaleen kitaaba sii banuu hin dandeenyu ganuuti. Akkatti siyaasaan taphatamtuu jira. Warri maraatanii warra Abiyyi irratti bobbahaa turtan hundinuu irreechi kun arraanta na Finfinneetti akka kanatti irreeffamu. Irreechi kun arraanta na Finfinneetti akka olaantummaan Oromoodha akkanatti qoma dhiibnee bar akkana fakkaannee qoma teenya dhiibnee uffata feenee uffannee lafa tana keessa mataa ol qabannee bakka yaanu bishaan walii kannaa bakka yaanu nyaata wal nyaachisaa bakka yaanu daabboo walii kannaa. Oromoon Prime Minister ilmi Oromoodhaa helikopteraan si bakka irreecharra jiru si gubbaa bililiyee. Ilmi Oromoodhaa si irreeffachuu jiru baga siin gahee jechuudhaan si gubbaa bililiyee. Laal ati achi Oromoo miliyoona 10 geessu ta magaalaan tun hundinuu makiinaan itti dhaabbatte. Anke isaan jira oliiga sossoonee nama wali bilbiluu wali dhufuu dhadhabne. Isii tana eenyuutu si taasise yoo jette Muummicha Ministeera Dr. Abiy. Fadhii Dr. Abiy ala magaalaa tana keessa shimbirroon hin birartu. Shiftaan himaa jirti. Wambadeen himaa jirti. Iyyaalli himaa jira. Harallee irreecha kanarra waa dhoosuu barbaadu. Harallee irreecha kanarratti nu boochisuu barbaadu. Harallee ayyaana Oromoo ka Oromoon baadhiyaa kaabaa kibbaa waliin dhuftee tokkummaadhaan irree tokkoon humna takkaan magaalaa san keessa dhaabbattee Oromoon hogguunii fi baadhiyaa waliin kaabaa kibbaa waliin dhaabbattee akka ilma Oromootti akka Oromtittiitti wajjiyaatu fashaleessuu barbaadu kaachaa ture. Viidiyoon isaa nu harka jira waraabnee jirra isiniif dhiyeessina. Wiggaachuu isin argannee jirra yaa shiftaa yaa ergamtoota yaa hattoota Oromoo gatuuf kaatan yaa hattoota hokkara uumuu kaatan yaa leebaa qabsoo Oromoo gizee hunda wal duuba deebistu yaa hattoota qabsoo Oromoodhaa gizee hunda gizee isin tara takkaif dura tarkaanfatte sadiif booda deebisu yaa ergamtoota diinaa shirri isin shirtan ka isin fashaleessuu kaatan ka dhiiga Oromoo dhangalaasuu kaatan akkitti isin taphattan san an harkadheen jira viidiyoo waraabee laala akkanatti achi dhaabbadheen akkanatti hangaasaan rifeensa magarsee hangaasaan mooluudhaan beektan san leenci haati deesse ilmi jaarraa abbaa gadaa ilmi waaqoo guutuudha rifeensa kanaan kamagarse kanaan dhaabbatee hogguu isin shira sayyaaddan kasilaabeetan ajjeesuu feetan san dhaabbatee isin waraabee isin argadheen jira jechuudha. Haalaa fi akkaan itti dabarsuun naan mijjooyneen amma isin hin dabarsine isiniif hin dabarsamu. We got you. Viidiyoon keessan telefoona keenya keessa jira. Is eenyu
akkamitti to'annaa jala isin oolchine akkamitti waan san isin harkatti to'anne akkamitti akka isin balaasan hin finne isin qabne yaa shiftaa iyyaalota yaa wambadee ganda keessa deemtu yaa hattuu wayyaaniif ergamtu yaa hattuu abinni ergamtu yaa hattuu maqaleedha akkatti isin dhiiga Oromoo dhangalaastanii guyyaa Oromoo bahaadhiyaa fi kaabaa kibbaa itti walitti dhufte fashaleessuudhaaf kaatan san isin irra qabnee jirra ragaan isin qabnee jirra jechuudha. Oromoon hundi isin beeytee jirti. Alhamdulillah. Oromoon hundi bakka yaane kafuula keenya beeke kanum dhufee num baramuu garra jechuudha. Yaa abbaa dhugaa jaanii. Laal Oromoon hinaafaan qabdu Oromoon dhugaaf dhaabbatti Oromoon. Hattuun arrallee maqaa feete baadhattee lafa teenya keessa afaan dubbattee diqaalaan nu keessa dhalatte diqaalaan afaan Oromoo dubbattu diqaalaan ganda nu himattuu fi gandayyuu nu himattu hundinuu waan Oromoo milkooyte nu hongeessu akka nuti milkooyne nu taasisu fittin dhiisnu bannee dhabamna malee abadan lafuma fadhettu arraqa qabamtanii tekkasitti kaan gaashiree kaan hidhaa kaan kabaafatee isin jala jiranii jechuudha. Viidiyoon keessan hundi immoo nu harka jiraa jechuudha. Warri isaan kana ergitan hundi goda seentan laalladhaa warri Finfinnee keessa jirtanis warri bakka biraa jirtanis hin baatan. Tasan caalaa immoo alhamdulillah jennee rabbi keenyaaf galata galchinu abbaa waaqeffatuuf irreecha kana dhaqu isaatu niyaasaati. An akka nama islaamaatti waaqeffachuu fi miti kan hin dhaqu. Dantaa Oromummaatiif fi Oromummaa ol caalchisuu fi sirna naxanyaadhaa gaccabsuudhaaf warra nu cabse san hamilee cabsuudhaaf olaantummaa Oromoo jajjabeessuudhaaf caalchisuudhaaf hin achitti argame jechuudha. Niyaatiyya keessa kiyyana beeka rabbi itti himuun nan feessu ni beeka waaniin an dhaqeef warri akka kiyyaa hedduudha jechuudha. Kan kiristaanaatis kan islaamaatis kan waaqeffataatis. Irreechi irree keenya wanni jennuuf amantiidhaan wal qabsiisu warri harkisu jirtan waaqeffanna galchuuf warri haatan irreecha kuffisu yaa'u jirtan isiniif dhaamna amma isinii dhaamna tana warri irreechi kun ayyaana Oromoon hundi bahaadhiyaa kaabaa kibbaa dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan itti wal argu qabaataa fi dhabaan cultural Oromoo traditional festival kun katti Oromoon irreeffatasi itti wal agartee olaantummaasi irrinasi jabinatti laafinasi jabinatti dhabasi harkatatti marii garagaraa keessa raawwattee itti addagaltu tatti Oromoon wal urgeeffattu tatti Oromoon hafuura wal jijjiirrattu tun irreechi festivaala Oromoon yaadatti wal jijjiirrattu hamilee itti wal jajjabeessitu dhawaata kaaniif itti wal kakaastu irreechi irreecha sani irreecha irreettor irreecha kana harkistanii warri amantii galchuu feetan waaqeffatatti isaa ta'u feetan kiristaanatti isaa ta'u feetan amantii biraatti isaa ta'u harkistanii achi galchuu feetan warra nu cabsuu barbaadu warra Oromoon ganamaa galgala amatarraa illee akka wal argarree barbaadu jechuudha. Kana sirriitti hubadhaa Oromoon warra Oromoon amata tokko amanni tokko guyyaa 345 mokkana qaba 65 ma 45 guyyaa qabu kana keessa 345 days amanni guyyuma tokko Oromoon akka waliin agarree warra barbaadutu irreecha amantii tarkisa didaa jala an dhaamsa kiyya kun ejjennoo kiyyaas kun didi jala tana irreechi waan Oromoon itti wal dhuftee hafuuratti wal jijjiirrattu hamileetti wal jijjibeessitu itti wal bartu humnasii ittiin jabeeffattuu fi diinasii hamilee ittiin daayitee if duratti hin tarkaanfattu. Hagaman harkisuu feetes hagamas harkisuu feetes nu kuffisuu barbaadda tana jalaa diduudha. Akki nu baasu akka kana Oromoo festivaala Oromoodhaa kan guyyaa amata keessaa guyyaa tokko Oromoon addunyaarraa walitti dhuftee kabaju kan tuuristiin dhufee daawwatu addunyaarraa kan waan Oromoo kun sadarkaa addunyaatti itti beekamu ta'uudha qabaa jechuudha.
isii tana gama amantiin nurraan harkisina kadhaateenya isinitti machu jira yoo harkistanii galfattan in harkisina jennee isin dhorku jira harkistanii yoo galchitan ammoo isin jalaa dhaabbannaa jechuudha warri akka keenyaa kan isin jalaa dhaabbatummaa sedduudha tanaafu amantii tachi harkisuu osoo hin ta'in cultural dantaa Oromoo aadaa Oromoo siyaasaa Oromoo dinagdee Oromoo waan Oromoo hunda tatti Oromoon hafuura wal jijjiirrattuu fi itti wal jabeessitee if duraaf karoora kaayyattee ittiin deemtu ta'uu qabaateen jettu irratti walii galuu qabna jechuudha. Isintu sirri beekamu qabda. Obbo Shimallis Abdiisaadhaan nafxanyaa afaan guutee asin nu cabsite jee hogguu dubbatu boruu nafxanyaan akkatti haatu beekuu qabdan. Boru nafxanyaan akka isaan rabsuu ta'es beekuu qabdan. Yaa warra kalee isaan rabsaa ture ODP jee. Yaa warra kalee isaan rabsaa ture OPDO jee. Maal dubbattan irraan tana? Maal dubbattan? Tanaafuu jarjaranii nama arrabsuun gaarii miti. Arraan tana hogguu nafxanyaa akkasitti dirree irratti ija guutuudhaan afaan guutuudhaan Obbo Shimallis Abdiisaadhaa pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaadhaa likki itti himu magaalaa Finfinnee handhuura biyya teenyaa keessatti Oromoon baadiyyaa kaabaa kibbaa hundi keenyaa utti gammannu miliyoonni 50 hangasuma takka sirni nafxanyaatii fi warri nafxanyaa naanneessu itti gaddaasi itti bobbahaasi maal ta'uu qabna ree nuti cinaa dhaabbachuu qabna jajjabeessuu qabna tanaaf yaada deeggaraa malee nama jalan deeminaa jenna tanaaf ejjennoo qabaadhaa jenna murannoo qabaadhaa tanaaf jenna karaa tokkorra kutannoo qabaadhaa jenna akka qixxaa garagaggaluutti yoo namni gamas garagale jala garangalina yoo namni gamana garagale garangalina yaada jala dhaabbadhaa utubaataa waan ifi amantan jala garagala waan namni amane jala garangalia goggus immaa gaarii gaataa ta'e barati yoo waan namni kara namni maqu jala kameetu taate ati namaa miti gaarii gaadha siin nama deemu nama si harkisee siin deemu jiru jira jechuudha yoo nama taate immoo no ati gamana meete okay an gamanumaan deemaa ettee diduu kan ta'u qabdaa jechuudha ejjennoo qabaachuun sani murannoo qabaachuun sani kutannoo qabaachuun sani isiisa yoo qabaanne ni moona arra Obbo Shimallis Finfinnee keessa dhaabbatee nafxanyaan arrabsu yoo muumichi ministeera Dr. Abiy wajji waliin quban qabaatiin Finfinnee keessatti ayyaanni kun akka kabajamuuf yoo muumichi ministeera hin eeyyamin abbaan fedhe godhuu hin danda'u. Abbootii gadaatii maarree mitirkoo waan yaami waan feete abbaan fedhe godhuu hin danda'u Finfinnee keessatti anaas jira shimbirroon hin barartu yoo muumichi ministeera hin eeyyamin shimbirroon nyaachifatee deebalaa snaaparrii kun mataarraa fooqii gubbaa ilaalafaatti makiinaadhaan guyyaa guutuu nyaachifateeti magaalaa Finfinnee tanalaa gubbaa ilaa jalaatti gamana makiinaa 3 gamasiin makiinaa 3 gamanaan makiinaa 4 gamanaan makiinaa Finfinneen tun dirree lolaassi fakkaatti jechuudha eenyu akkasi bobbaasu jira ilmaan abbaa gadaati lafti Oromiyaa etti Oromoo etti yoo mana laaqanaa ka seentu taati sirbi banamu hundi Oromoodha guyyaa guutuu yoo waa dhuguu ka seentu taati sirbi banamu hundi Oromoo namni Oromoo kun ka mataa qabatee deemu tokkon jiru hundi mataa ol qabatee deema onnee quufa fittime warri waa beeyna jettan yaa hattoota warri nuti siyaasa hogganna jettan akkitti 90 takka nu cabsitan akka ammat keessa jirtan kana gaafa 1990 takkaas isiniin nu cabse ammas waan masaraa seente tanarratti osoo caasoo wal qabna jettanii nu cabsinaa nuti no wanni isin jala dinnuuf maali jiila qabna 1990 takka nuti isin jala yaanu sirna gadaa jala yaana isin hin beeynu nuti hogganaa fi jiddii hunda keessanuu isin hin beeynu nuti sirna gadaa jala yaana ilmaan abbaa gadaati sirna gadaa jala yaana akki nuti jala yaanu sirna abbaa gadaati jechuudha aboo molumati yatana bareeda kam wanti rifeense kun gaarii miti garte nuti ka jala yaanu sirna abbaa gadaa jala yaana naamusa sirna abbaa gadaa jala yaana naamusni sirna abbaa gadaa kami ilmi abbaa gadaa khalola san yeroo sanitti hogganee masaraa seene bara 8 isaa fudhate sirna gadaati gaagoon
nuti ilmaan abbaa gadaati jechaa akka nafxanya yaadu hin taatu. Bara 8 kana isaan dorgomuun hin jirtu. Isa jabeessu irrina guutuu fi jajjabeessu karaarra qaceelchuu bakka irraa irratti himuu fi tuumsuu fi malee isaan loluun sirna nafxanyaati san. Namni Oromoodhaa ka dokta maaliif lola qeerroodhaa san duula qeerroon gaggeessaa turte san as futtuq jee tiim lammaan fudhateeti hoggane. Masaraattiin seenan akkatti seenaniifu taphatanii masaraa eega seene ilmi abbaa gadaa nuti ilmaan abbaa gadaati jenneemi bara 8 kana tolchuus balleessuus isuma kana deeggarra. Bara 8 booda nama bakka san buufannu immoo maqaa dhimanneeti kanuma masaraa keessa jiru kanaan nuu leenjisi jennaan yoo ilmaan abbaa gadaa taane nuti. Yoo diqaalaa ta'uu baanne yoo nuti diqaalaa ta'uu baanne kanuma masaraa nuu seene kana jabeeffanneeti sirna abbaa gadaatiin. Bara 8 booda isa kanaatti nu aanaati amala qabaanne kun deeggara obsa qabaa funnuq hin jawu na arkaan jawu dubbii Oromoon naanneessa moo maqaasaan naanneessa maallaqa ari'a moo dubbii Oromoo ari'a inni kun nama akkami jaaniiti abbootiin gadaa laaltee sirna abbaa gadaatti waan jiru kana keessa inni kun itti aanee isa kanatti yoo biyya teenya tana nu bulche nu fayyaate abbootiin gadaa qaadhimte gurbaa bulchu jiru Dr. Abiy kanaan hoonu leenjisiis jalatti hawa baratu yetteeti itti kanniti jechu sirna abbaa gadaa tokkas. Nuti ilmaan abbaa gadaati jecha akka tooftaas naftanyaatti yaa'uun hin taatu jechu wal dhoytire hin taatu. Eega ilmaan abbaa gadaati jenne eega nuti Oromoodha ifin jenne eega akka Oromootti hojjenne jenne akki nuti itti yaa'u qabnu akkasi. Seene gurbaan masaraa barcuma hudduu irra teessu abbaan rabbiin namaa kanna taa'ee gurbaan barcuma bara 8 kana isaan qabsoon godha namni jee ilaalcha sammuu nafxanyaatiin deema ilaalcha abbaa gadaatiin miti qadeema. Ka isaan masaraa keessaa gabbaasee an seena je'us ilaalcha nafxanyaatii fi amala nafxanyaatiin deema amala abbaa gadaatii fi ilmaan abbaa gadaatii miti. Nuun waladdaa jechuun nuun waladda nuti sirnaatuun nu dhorka dubbii abbaa gadaatuun nu dhorka dubbii odaatuun nu dhorka naamusa abbaa gadaatuun irraa nu qaba yoo inni badii qabaatellee isa baasneen nuti seennaa sirnaan nuun kannine heeraa fi seera abbaa gadaa saniitu nuun kannine inni seenee jira isa baasuu hin dandeenyu amma 8 malee dhumatti isaaf tumsuu qofa wanni nuti dandeenyu yoo ilmaan abbaa gadaa taane yoo warra Oromoo waliin kaasuu barbaadu warra Oromummaa hin qabne warra sirna nafxanyaa sayyaadu teknooloojii sirna nafxanyaa saniin seetaappii sirna nafxanyaa saniin guddate yoo taane immoo isa uffisnee nuti qabachuu qabna ideoloojii jawu warra yaa'u yoo taane nuti ilmaan abbaa gadaati miti. Akka nafxanyaa yaannaa jechuudha. Akka nafxanyaatti yoo yaanne maas ilmaan Oromoodha akkumatti nafxanyaa tiriit godhanitti nuus tiriit godhuu qabanii jechuudha. Abbaa akkasii yaadu akkuma nafxanyaa tiriit godhaa jechuudha. No ana Oromoo irraa hin daladhee abbaa kiyyaatu Oromoo hin daleetu. Yoo akka nafxanyaatti kayaattu taate fi akka nafxanyaatti ka act gootu taate reactionni keenyaas gama kee akkuma nafxanyaa tiriititti goonu tiriitti goonaa jechuudha. Dhumatti saniifuu muumichi ministeera niin dhaamaaf warra shaneedhaa gadi galoo akka Dr. Ittaanaa Habteedhaa jedhamee deemu tokko gurbaa gandaaf maraate tokko gurbaa maraatee guyyaa jalqabarraa ilaa ammaatti Dr. Abiy fi muumicha ministeera arrabsu jiru gadi galoo kanaan hattuu kanaan hayyuudhaan jedhuun hattuu maqaa gootaa maqaa hayyuu maqaa saba fi afaan Amaaraatiinis afaan Oromootiinis ganama galgala dalagaa godhatee akka hancoon nyaatu kana hattuu kana beekaadha jennee mataarra qabannee nu wayyaaneen ejjennoo teenyatu itti duuna malee hattuudha warri kanaa warra bitamu warra maqaadhaaf nu gurguratu hin ajjamnu akka Ittaanaa Habtee jedhamee deemu kana hattuu hayyoomina tokkoon qabu leeba achbarbaarii deemtu ergamtuu deemtu
خجويا جل كبارة إلى مات دكتور أبي في مميت منسترا خنجرتي ببوجرو ديك على أفان أورمو برتين وخيسة قدرته ديك على تو إساف تبقى أبتاسي ديك على أكا إني وان أوفخان الرهجم متشوك أبدوتو إسافتم سمالي وان إني أوفخان الرهجم متشوك أورمو نكابني نابدو يتيني تبقى خيات فلمتي روروني دكتور أبي جرت أوفجرو تلالون قبنو يجونتي warroonni kanaa kun hundaa'u falmuu qabnaa jechuun dura dhaabbannee gitu qabna no abadan hin ajjemnu maal harkaanuu qaba biyya alaa taa'ee maal harkaanuu qaba biyya tanaaf mee nuuf deemu jira ndee yoonii fi ambaasaadara inni ta'ini namni biraa ta'e inaafaan hin jirtu tana keessaa bara ndee barama wanni sayna doktor itana marre jan yaman kan wanni brana maskal itu hinafsisu jira hisamma hinafa sabu do brana maskal ambassador ta yakana hinafan akana oromo keessatti kansara namatti nafuudhaan nama moohuun dandeessu hinafan dhukuba beeymagan hinafa firraa dhiqa warri hinafa qabdan dhiqa yaadaan yaada dargoma yaada wal mormuun maati miti yaada wal caaluun maati miti namni sirra nama jaalachuun maati miti san hireen ammaas murteessaadha biraana masqalamaan tana ejjennoo qaba murannoo qaba kutannoo qaba doktor Abiy ammaas nama ejjennoo murannoo fi kutannoo qabu barbaada nama akka qixa gargaggaluun barbaadu ana yoon ta'es hin barbaadu ati yoo taates hin barbaadu isi yoo taates hin barbaadu nama gargaggaluun barbaadu boruu si garagala nama ejjennoo qabu barbaadaatis anis nama ejjennoo qabu barbaada nama borullee natti garangallee barbaada namni ganama bakka biraa zaaja bakka biraa asri bakka biraa maghriba bakka biraa ishaay bakka biraa halkan bakka biraa bulu akkam goote amante caasaa ta'e keessa naqatte hin dandeessu dhukkuba sijjeessa kun tanaaf warra ejjennoo qabu keessaa fudhate doktor Abiyyis irra laalamu doktor Abiy maaliif abbaa ejjennoo qabneetu rakkoo qaba abbaa garagaggaluutu rakkoo qaba rakkoon ittaanaadha rakkoo biraana masqal ambaasaadara ta'uuti hinaafaadha rakkoo ilmaan tuulamaa aangoo qabachuuti andantaan qabu sanirra anakki atti yaadu sani no ijoolleen Jimmaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti ijoolleen Arsiidhaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti ijoolleen Wallaggaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti ijoolleen Shawaadhaa yoo aangoo qabatte arrakkootii miti hanga haqaa fi dhugaan dalaganitti yoo ammoo nu malee yaanii kayaan taate ogguus rakkoontii yaan nuuna ala yoo kajaan taate ogguus rakkoontii yoo ammoo tapha keessatti akka fadhanitti dalagu jiraatan no rakkoo irraan qabuun abbaan fadhe taanaan yoo ifii qofa wal filaa kayaan taate ogguus rakkoontii yaan ogguus hin fudhadhu maaliif wanni tun waan Oromooti wanni Oromummaas Oromoo hunda shuruuf kaa'uu qabdi sanitti amanna saniifu warri kanatti isarra duulaa ture arra maal dubbata akka taanaaf ta'e kun qaanyii malee waan dubbatan hin qabanii jechuudha warri isaan ergatanoo maal dubbata qaanyii malee waan qabanii jechuudha arra Finfinnee keessatti Oromoon mataa ol qabattee dhiichisaa oolte ragadaa oolte taphachaa oolte irreeffachaa oolte galmi aadaa abbaa gadaa sanitti waan fadhan gurgurachaa oolan abbootiin gadaa hagalatoomanii foolleeleen Oromoo hagalatoomanii poolisoonni Oromiyaa hagalatoomanii federaalli poolisa Oromiyaa hagalatoomanii federaalli poolisa Itoophiyaa hagalatoomanii raayaan ittisa biyyaa hagalatoomanii biyya guututti warri Finfinnee keessa jiru hasaba kana akka malitti ana akkanatti uffannee haa oolle mataarra if keenya gizee haan qomateenya dhiibnee sodaa tokko malee mana ol seenne hundatti bakka ol seenne hundatti shurufkaa bilisummaadha qoma dhiibbattee deemtaa jechuudha sodaa takka kan qabaanne garee yaati qoyeroon tun biitti tabbaa keenyaati eenyu baasa sodaanne jettee qoma dhiibdee deemti bakka hundattu sodaa takka qabnu jechuudha lafa teenya irratti biyya teenyatti biyya ambaa namaatu dhayneeti waan nuuni malle dalagaa jirra jiraachaa jirra arra biyya teenya keessa mataa gadi qabanne abbuma fadheefu hin jiraannu jennee namni kun mataa ol qabatee deema jechuudha makiinarra guutee olii gad deema Ayisuuzurra guutee minibaasirra guutee
namni kun olii gaggisee deemu imimmaan qabachuu hin dandeessu yoo dhugaan nama Oromoo jaalatu taate. Oromoo bakka agarteetti itti maramtee wajji ka'uu barbaada. Hogguu si beekan ammas akkaataan isaan itti si maramanii si dhungatan si wajjisa. Si naasisa. Oromoo wal qabadhaa. Wal jabeeffadhaa. Wal cinaa dhaabbadhaa. Manguddoon qeerroo jirtuuf karaa gadhiisa. Haqa jiru araarama Oromoodhaa tokkummaa Oromoodhaa kafidu qeerroodha. Manguddoon soora nurraa baha. Rabbi sodaadhaati xuurataa nurraa baha. Manguddoon Rabbi isin uume ka qiyaamaa dura dhaabba fuula isaa dhaabbachuu teessa yoo jiraate kara xuurataa nurraa yaa'a manguddoon. Nuti walitti araaramna. Waan feene dhiifama wal gaafannee tokkoomna nuti. Joolleen 40 gad jireetii taate 45 gad jireetii taate hundinuu araaramtee dantaa Oromoodhaaf dura ceessuudhaan wanni tokkummaa nu dhorkaa takka hin jirtu. Tokkummaa kan dhorku jiru manguddoodha. Manguddoon soorama nurraa baha. Dhaaba heddummaate kan ammaas dhaaba tokko deebisuurraa wanniif booda nu deebisu takka hin jirtu. ODP qofa deebisuu yoo barbaanne ODP qofa deebisuu dandeenya. ABO qofa deebisuu yoo barbaanne ABO qofa deebisuu dandeenya. KWO qofa deebisuu yoo barbaanne KWO qofa deebisuu dandeenya. Dhaaba tokko deebisuu ni dandeenya dhaaba Oromoo. Wanni nu barbaachisu manguddoon tun soorama bahu dhaabarra. Dura manguddoo tana soorama baasuu irratti Oromoon ciccitee dalaguu qabdi. Ciccitee awwaan biyya keessa jiruu fi waan ummanni anaana lumaqaan harkeef hin dubbachuu jira. Oromoon ummata manguddoo kana ziqaasit Dr. Abiy please. Biranga me Dr. Abiy ilaaluun oolu silaawu please Dr. Abiy. Akkuma Saamoraa ziqeetti kaysee ooftetti. Manguddoo teenya tanallee ziqeetti kakkaa'ee nurraa oofi please. Leencoo lataati siyaami ziqee nurraatti kaa'ee oofi. Frame waan show gidee siyaami ziqee nurraatti kaa'ee oofi. Warra biraa hunda yaamiti warra manguddoo ziqee nurraatti kaa'eeti soorama baasii nurraame. Muumichi ministeeraa please. Mee ziqee dhadheeraa san nurraatti kaa'eeti soorama nurraa baasii jara kana. Makiinaa takka takka nurraa kannaaf. Mana bakka takka takka nurraa kannaaf. Baasaa nurraa soorama ummata kana. Oromoon dhihaa, kaabaa, kibbaa fi bahaa hundinuu waliif galti jechuudha. Achi booda Oromoon diqaalaa fi Oromoo adda baafti. Oromoon qulqulluun ammaas dantaa sirra waliif galti. Wanni biyya keessa jira isii tana. Lafa feete akkanuma keessa seentee aan ganda kanatti hin dhaladheettee ganda keessa caa'uu hin dandeessumma. No, ilma eenyuutis hin jaanate. Akkanuma kaatee ona namaa keessa seentee no, lafti hundi abbaa gadaa qabdi maan tana. I was so shocked. I was shocked. Annin baarage. Akkanuma kaatee abbaa kiyyaa asit dhalateettee ganda keessa caa'u eenyu sidhiisa hin jirtu. Abbaa gadaa qabdi lafti hundi. Laal sirni gadaa deebuu jira. Eenyu deebisu jira sirna gadaa kana yaa gowwaa, yaa gowwittiitiyya, yaa gowwaa kiyya, yaa sobomaa kiyya, yaa sobomtuutiyya. Namichi sirna abbaa gadaa deebisu jiru muumicha ministeeraa Dr. Abiy. Siifin galini malee. Dhagee guurii gurraa fudhadhu. Qeen hundi abbaa gadaa qabdi. Ati ilma eenyuuti? Maali gostite? Maali biddikee? Adda beekamteeti fudhatamta. Ilma harmaatiis akkasii si beekaniiti. Guddifachaadhaas akkasii si beekanii. Nu keessa galee si beekanii dhumatti dubbiin. Qeen hundi abbaa gadaa qabdi. Akkanuma xullub jettee ganda keessa caa'uu hin dandeessu. Dhumate sirni san wayyaanee hojii kutan hin jiru. Amma lafti keessa jirtu kana abbootiin gadaa ganda hunda qabdi. Onni hundi abbaa gadaa qaba. Abbootiin gadaa hundi foollee qabdi. Waraana if dandee qabdi. Humna if dandee qabdi. Keessiidhaan deemu. Keessii kana jala deemu. Raabaadorii if dandeessa qabdi abbootiin gadaa. Tana jabeessuu qabna maadana sirni nuti jabeessuu qabnu sirna abbaa gadaa. Oromoodhaaf hin jennere. Egaa Oromoo taate sirna abbaa gadaa jabeeffachuu qabda. Kalaas. Yoo ati lammii qabaatte, gosa qabaatte,
ibidda qabatte waan sodaattuuf hin qabne wanni abbaa gadaarra si duulchise takka hin jirtu if beeytaami wanni abbaa gadaarraa gootu takka hin jirtu jechuudha wanni waan jaaramerra bobbaatuuf takka hin jirtu dhumatte as keessa laal gingilchaa feeteen hulluuquu hin dandeessu si beekan si gaafatan I was asked an gaafatame esa ilma eenyuti ilma waluti esa dhalate kana maali gosti kana ibiddi khee kana nimta abbaan gadaa khee kana gandi khee ni qoratama ibiddi khee ni qoratama onni khee ni qoratama ni qulqullaa abbaan abbaa khedi ahaajonte marreen kee hundi ni qulqullaa dhuwatte dubinte kheenyaa jaanis si fudhatan gandi qoratama waan kheenyaa miti ni galee adda baataa jechuudha ilma harmaatiin adda baati ilma guddifachaati adda baati wanni hundi adda baati sirna qabdaa jechuudha mashluq illam kana keessa baduun dandeessu warri sirna abbaa gadaa akkatti imma oromoon jaaramu jirtu waan abbaa gadaa tana jibbuu fi isii tanarra duulu warra tana keessa hulluuquu barbaadu waan dhokochuu barbaaduuf qabaa jechuudha waan diigamu waan tana barbaaduuf qabaa jechuudha tun oromo jabeessiti oromo qulqulleessiti oromo tokkoomsiti malee oromoon diitu oromo qulqulluu gooti laal qulqulluu oromo tokkoomsiti oromo jaarti oromo humneessiti akka diinni keessa seenee isii keessaan daleeyne gooti jechuudha bakka hundaa hidhamee jira sirna abbaa gadaatiin hidhamtee jirta foollee qabda abbaa gadaa qabda caasaasan keessaan dhufta hulluuquu hin dandeessu waante an ganda kanaan hin daleeydu moota no an abbaa gadaa kiyyaa kanaa an abbaan gadaa kiyya kana yettee deemta malee an ganda kana yettee deemuun hin jirtu dhumatte gandaan if yaamuun hin jirtu abbaa gadaatiin if yaamta abbaan gadaa kiyya abaluu yette akkatti abbaan gadaa kee abaluu ta'e maas mirkaneeffattee deemtaa jechuudha sanii ala hin dandeessu hin beekamta ummanni takkas si bara caasaan diriirtee jirti neetworkiin gadhiifamee wanni hundi ummanni jaaree fixee jira jechuudha warri waan kanarra duuluu fi warri ODP kanarra duulu OPDO jinni jee dogoggoraan warra duuluu jira warra osoo waan kunaan hubatiin duuluu jiru jira amala tokko jarriinis qabu tarra nama duulchistu ni jirti warra kamaletti hubatee waan takkaaf duuluu jira ammoo warra waan kana diiguudhaaf duuluu jira maas warri waan kana diiguudhaaf duulu maas warra gingilchaa kana keessa hulluuquu barbaadu gingilchaan kun adda nama baasa keessa bahuu hin dandeessu gingilchaan kun very sophisticated keessa hulluuquu hin dandeessu bahuu hin dandeessu baafachuu hin dandeessu si qaban barakanaati abbaan kee asiggalee ati tee asiggalte ati ni beekamta guddifachaa yoo taate guddifachaadha ilma harmaati yoo taate ilma harmaati ilma hadaa yoo taate ilma hadaati ilma wantaa yoo taate ilma wantaati adda beekamta baafachuu hin dandeessu isii tana cabsuudhaaf warra dalagu jiru jira isii tana beekuu danda'u qabnaa jechuudha kalafee cabsatee jira khayaamatee galee jira khaegaan dhufe baree jira namaan tana namoota tokko barinni lafee cabsate malee inni kana lafa kanaati abbaan saa haati saa kana jaanii warra gandinaa himee jira namoota adda o edaatanaaf kana warraan jee barreeffaa jira saniifuu sirni gadaa kun waan jabeeffamuu qabu abbootiin gadaa waan kabajamuu qabdu wanni abbaa gadaatu ammaas waan jalee au qabnuu fi waan hordofuu qabu isii tan sirriitti beekuu qabna gama biraatiin obbo Shimallis Abdiisaa irratti duulli amaarri gaggeessaa jiru badaadha humaan fidan nuti oromoo namoo cinaa dhaabbanne afaan amaaraatiinis afaan oromootiinis tumsaa fi deeggarsa pirezidantii mootummaa naannoo oromiyaa keenya kannuu danda'uu qabnaa jechuudha tooftaa siyaasaa jarritti deemaa jiru deeggaruu qofaatu nu baasa isii tana qofaatu if duro noofa isii tana qofaatu nu mo'achiisuu danda'a isii tana qofaatu nu injifachiisuu danda'a obbo Shimallis Abdiisaadha nama waan gaarii hojjechaa jiru nama waan gaarii dalagaa jiru hagaan dhufee fi asidduu osoo hin taane san durallee wanni inni oromiyaa guutuurra dalagaa jiru laaftuudhaaf layyoo miti qoma guuttatee ija guutuudhaan magaalaa teenya Finfinnee walakkaa dhaabbatee gurra nafxanyaa irratti
nafxanyaadhaan asitti cabnee arra isaan cabsineeti dagaagnee mariiraa mul'achaa jirra jee hanga gurri isaan duuduutti tiimee jira jechuudha. Duula arra isa rabbananii jiran irra gaggeessaa jiran isii tanarraa ittisuu danda'uu qabnaa jechuudha. Nuti guutumattuu ilmaan Oromoodhaa cinaa dhaabbachuu danda'uu qabna. Wal qabaddaa wal cinaa dhaabbaddaa hireen nuti qabnu masaraa mootummaa ilma abbaa gadaa seene masaraa mootummaa keessatti eegu. Nuti Dr. Abiyyi miti ka eegnu maantana. No. Dr. Abiyyi masaraa jira. No. Gaafin teenya Dr. Abiyyi masaraa jiraadhaa miti. No. Ilma Oromoo masaraa jira. Dhumatti. Abbaa fadhee haa ta'u namni masaraa keessa jiru san irraan kaayenne nuti. Ganda fadhee haa ta'u I don't care. Irraan kaayenne fadhee Jimmaataa, fadhee Wallaggataa, fadhee Arsiitaa, fadhee Harargeetaa namichi masaraa keessa jiru san rakkootii yaamite. Gandinni itti dhalate. Namichi masaraa keessa jiru san Oromoodha. Wanni nuti masaratti dhoorkinu san ammaas waan Oromooti. Dr. Abiyyi miti kan nuti masaratti eeguu fi eegsisaa jirru. Kan nuti eeynuu fi eegsisaa jirru ilma Oromoo masaraa keessa jiru san. Ilma Oromoo biraa ka dhufeetu masaraa san seena. Masaraa keessaa ilmi Oromoodha tasuma bahuun qabu. Arrantan Oromoon akka qoma dhiibdee magaalaa tana keessa deemtee waraanaan eeggamtee sniperaan eeggamtee rakkoon takka kan dhufin akkanatti shiftaa silaa balaa fi duukaatee illeen to'annaa jala oolte waa meeqa fashalaa'ee akka akkana mo'attu masaraa sanii godhe. Ilma Oromoo masaraa keessa jiru saniitu waan kana gaggeesse. Wanni masaraa keessa nu gabbahuu jirtuutu nu cabsaa ture. Namicha masaraa keessa jiru akka ilma Oromoo deeggaruu fi akka ilma Oromoo tumsuu fi qofaan nurraa eeggamnuti. Tan biraa ifiifuu dalagamti. Isii tan ammoo gowwoomuu qabu. Abbaa fadhandee namichi ama 50 aangoo barbaadaa tureef nuti du'uun qabnu bar. Namichi ama 80 guutuu aangoof goraraa tureef nuti dhimma Oromoodhaa kan nuun qabnu. No. Gaafin Oromoodhaa nama aangorra baasuudhaa miti. Gaafin Oromoodhaa Oromoo moosisuudha. Oromoo mo'achuudha. Nama aangorra baasu dhaaba aangorra baasuudhaa miti. No. Gaafin teenya namaa fi dhaaba aangorra baasuudhaa miti. Isii tana keessaa bahuu danda'uu qabna. Haa guddannu akkaataan nuti itti yaannu. OFC aangorra baasuufi miti ka Oromoon qabsooyte. Abaa aangorra baasuufi miti ka qabsooyte. Fiidoo aangorra baasuufi miti ka qabsooyte. Dhaabota biraa aangorra baasuufi miti Oromoon ka qabsooyte. Oromoo moosisuufi Oromoon ka qabsooyte. I don't care. Dhaaba fadhee haa ta'u. Abbaa fadheen haa ta'u Oromoo moohuu qofa barbaadna. Abbaa moohee sana ammoo masaraa keessatti eeguun dirqama Oromoo hundaati. Isa san baasneeti Oromoo biraachi neenaan adawwummaadha. Diinummaadha. Farrummaadha. Ergama diinaa qabaachuudha ragaan. No, maaliif baasta isa san? Isa achi keessa jiru san maaf baasta? Wanni ati baastuuf maali? Ragaan ati qabduu harkaa maali? Kaseenuu deemu kun isarra wayyaadha. Wanni ati harkaa qabdu ilma namaati warre Baktiyaanasiif wanni ati achi keessa naquu deemtu kun isa achi keessa jirurra wayyanaa ta'uu ta'an ragaan ati harkaa qabdu maali? Hin jiru. Kasaaruuf deemta. Isa sanachi baastee kachi seenuu taa'uun beeytu. Asittutti tokko akka jeetti dhufee seenaa dhumatti. Yooma Dr. Abiy Rabbiin ittiin godhini. Oromoo waliin kaatee dhaaboonni Oromoodha kun. Dr. Abiy balaan irra geesse. Eenyuun muummicha ministeeraa ta'a? Dammaqaadha. Siidhumatti ati. Ganaa qabsoo biraa eegaluu deemta jechuudha. Lubbuu biraa gabbaruuf. Qeyroo biraa ajjeesuuf. Marrimaan keessaa yaasuuf. Miilarra caccabsuuf. Yaa'ii biraa godhuuf gad deemta. Wanni ati deemtuuf tanuma. Wanni biraa takka hin jirtu. Yoo Dr. Abiy irra balaan buute kachi xab jee seenuu taa'u Dammaqaadha. Mikittil Prime Ministeriin isaa. Heeraa akkannaaf. Waraanni hunduu isa jala bukufa. Akkuma Hayilamaariyaam qabatetti. Akkam gootachii booda shukkuumeeti qawweedhaan si akaawee balaa bayte buusee biyya tana diiguuf deeman jee si godhee dhaloota amma jiru kana hunda haxaxaxa godhee arraabee ta'a akkam taa'u ta'isaate. Akkam ta'u ta'isa. Hin jiru. Alala guurtaa qabrii keessa.
qabri keessa seenteeti alarra guuruu teessa achi yaaduu nu feesisaa jechuudha waan takka daleenu if jala yaaduu qofaa miti waan tekistiidhaan namatti erganii nama kakaasan kana irraa guddadha dida hogguma duraatu hoggu namni tekistiidhaan wayirra si kakaasu maaliif na kakaasaa jee inni kun maaliif irra na kakaasu barbaade waan tana jeeti yaati didi maaf si kakaasa yoo ana qaataate atuni khata wal khakaasun feet wara madubbiin oromoodha bakka wal khakaastu biran jirtu injirtu waan dabaataanaan nu hundi nuuni khana war saniifu Dr. Abiy tiifachuu qabna jechuudha yoo rabbiin godhini Dr. Abiy yeroo arfe balaa iddoo dhufuu ta'a jechuudha Dr. Abiy eeggachuu qabna tumsuu qabnaaf kabajuu qabna hayyuu keenya qaroo keenya irra fiinxee namaati muumichi ministeera keenya irra fiinxee namaa yoo siyaasaan namaa galte siyaasaan tun beeki waa doktorummaa qabaattee fi profeesorummaa qabaattee fi PhD qabaattee fi kanaa miti jeneraal Waaqoo guutuu PhD qabaateeti miti jaarraa abbaa gadaa PhD qabaateeti miti Elemoo Qilxuudhaa PhD qabaateeti miti hayyoominni dhaloota siyaasaan ta dhaloota caala akkatti taphatu Mallas Zeenaawiin PhD qabaateeti miti khabiyyatan amad diidamii wayif bulche Siyuun Masfiin faan PhD qabaataneeti miti Saamoraan faan PhD qabaataneeti miti Dr. Ammaarree jettee waan ceetuun tana harifirraa tun naggaadeedha hindaleetu aangaa'ota addunyaa kana hunda laale Puutiin laale Raashiyaa kana qat godhee qabee deemu PhD qaba namicha Noorzi Kooriyaa gabaabaa san laale PhD dhaa fi doktora ilmarraa dhaale san abbaarraa dhaale san PhD fi doktorummaa qaba san hin qabu Puutiin PhD fi doktorummaa qaba Raashiyaa tana qabee addunyaa tana girgireessu jiru kun saniifu waan PhD doktora jettu tana sammuu gabroomteetu isii tanarraa ifiifu hayyuu kiyya jee tanarraa ifiifu gabroomee jira namichi PhD hayyoomina jee sanirraa ifiifu gabroomee jira gabrummaa tana jalaa bahuu qaba dura gabrummaa namichi kun PhD qaba narra beeka jee san jalaa bahuu qaba dura inni nu gabroomee jira namichi kun PhD qaba narra beeka bakka jattu san gabroomee jira gabrummaa jala jira ifiifu yaada isaatu ibsachuudhaaf ni qaanfataa jechuun namicha kana narra beeka jeeti hacuuccamee jira ifiifu hacuuccaata jalaa rabbii sinaa baasu jalaa baha hacuuccaata jalaa saniifu warri addunyaa tana akkanatti Donald Trump ka Ameerikaa bulchu jiru kun PhD qaba profeesara ka Ameerikaa akkana waliin laaqee deemu jiruun kun pirezidantii ta'ee ka Ameerikaa bulchu jiru kun Presidentiin Ameerikaa kun Donald Trump PhD qaba kutaa meeqa fixe university meeqa barate namichumaan magaalaa Ameerikaa bulchu jiru tan biyya Ameerikaa addunyaarraa tokkoffaa bulchu jiru kun doktora PhD qaba maal inni saniifu gabrummaa namni kun doktorummaa qaba narra beeka hayyuu kiyya jettu san jara harroomin akkasiisan jalaa bahuun barbaachisaadha gabrummaa ifiifu gabroomtee jirta bakka namichi kun narra hayyuudhaa jechuudhaan gabrummaa san jalaa bahuu qabda dura namichi waan itti barateen beekumsa qaba siyaasa addunyaatiin beekumsa qaba jechuudha miti yoo hisaaba ka barate taate hisaabaan qaba yoo seenaa ka barate taate seenaadhaan qaba yoo ka physics barate taate physicsiin qaba yoo wallaansa ka barate taate wallaansaan qaba yoo ka sportiin barate taate sportiin qaba yoo ka sirbaan barate taate sirbaan qaba siyaasa beeka jechuu miti bahu qabda san keessa saniifu confidence ifii qabaattee jechuudha ifitti amanamummaa qabaattee namicha san challenge godhuu danda'u qabda jechuudha hogguusaati bilisa ifiifu bilisa nama bilisaati nama gabrummaan takkallee nutti hin dhagaamne hacuuccaan sammuudhaa takkallee nurra jira miizaana irra jira amma warra namichi kun doktora narra beekaa jawsan xintaala hedduu tokkootu mataa kanarra jira xintaala san jalaa miliqaa isiniin janna isi san jalaa yoo miliqan namicha san challenge godhuu dandeessa isarra beekuu dandeessa hawta
takka isarra waa hubattata takka isarra waa dubbattata takka isuma sanuu nama sirreessuu fi nama challenge godheef booda deebisu ta'uu danda'a nama irriina saallee irratti arku ta'uu danda'u mala tanaafuu wal jabeeffadha wal qabadha hin gabroominaa namaaf yaadaaf moohama yaadaan falma oromoon ammoo akka biyya keessaatti jirtu alhamdulillahi rabbil alamin ana akkana arkeen beeku amadii 27 dabarte kana keessatti alhamdulillah bakkaan deemee hundatti gammachuudhaan arku jira oromiyaan bilisoomtee jirti shiftaa dhabamsiisuu qofa inni barbaachisu gadhee dhabamsiisuu qofa inni dallaaltoota dhabamsiisuu qofa dallaaltoota tokkotu jira isii dhabamsiisuu qofa ka barbaachisu dallaaltoota shiftaadhaa tokko jira isii dhabamsiisuu ka barbaachisu kasanii alaammas warra afaan oromoo dubbatu ka dubbii oromoo tan hongeessuu barbaadu hol jaaree akka oromootti dalagu jiru jira isaan san balleessuudha ka barbaachisu kasanii alaammoo oromoon alhamdulillah rabbil alamin bilisoomtee jirti sabni biraa hundi kabaja qabaaf jechuudha ulfina qabaaf alaa fi keessatti illee akkasii wal ulfeessa waliif kabajaaladha wal jaaladha bakkitti moohuu dandeenyu isii tana qofaa jechuudha yoo tana qofa goone qofa moohachuudhaa fi if dura ca'uu ka dandeenyu yookaan hin dandeenyu arraafaat ganumaan jaa inshaallah yaada biraatiin boruu iftaa walitti dacha'uu malla guyyaa gaarii na qabadha warri ilaamaa na hojii turtan rabbii isin uume kana uume kan guyyaa boruu fuula isaa dhaabbannu jechaan isin jaaladha sheer godhaa warran daawwatiin hin biraan nagaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh obboleeyyin kiyya oromoo hundaa'u wanni irraa isin jaaladha rabbii jechaan isin jaaladha guyyaa gaarii na qabadha